jireenyi sinammaa arguuf deemtan kun kan kootii miti. Kan koo dur ganama bade. An amma kanan jiraadhu. Hundee jireenya koo. Tokkittii koo. Fakkaattii koo kan taate. Dhala koo. Hiree kootiifi. Yoo iyyummaa lafatti gassidamattee turte akka saree maraastiin ergamaa turte. Har'a garuu garaasitti dhootamnaan akka namaa ta'uu barbaadde. Si beeka. Saree maraatu miiguutu hin fayyadu. Si namoota karaa korra deeman akkamittiin akkam balleessu beeku. Maal jara na barsiisaaf illee ni iltanii? Barataan hin nyaatanii jira. Anaan egaa koo maalin sii godha gaa? Silaallee waraabessatti foon hin fe'anii? Waraabessatti foon feeteetu akka bukee buluuf jetta. Afaan waraabeeyyii keessaa hambisee akka isheen biraadhatu beekte immoo akkasuma jettu. Amma kana naafu. Maal xinnoodha kun maal qabdi? Dhiisi maaloo milkii. Onko. Dhiisi. Nkoosan? Dhiisi maaloo milkii. Dhiisi. Dhiisi. Erga diddee. Ittiin aleeftee. Dhimma keenya gara dhufneetti adeeminu. Amma egaa meeshaa of harkaa qabnu kana bakka hundumaatti maamiltoota keenya biraan ga'uun hojii keenya saaraatti illee fufuu qabnu. Lataati kanarratti yaada maalii qabda? Ilaa maaltu jira? Diilaroonni keenya Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaa jiranii meeshaa keenya akka gaariitti akka fudhatan anaaf naagaa baasanii jiru. Kanaafuu nurraan barbaadamu meeshaalee kana akka gaariitti qopheessuu qabna jechuudha. Gara kootiin Meeksikoo, Kolombiyaa fi Biraaziil irraa heerooyinii nuuf erguudhaaf waliigaltee keenya qofa akka eegaa jiran naagaa baasaniiru. Great. Tole, Toomaas bira abdii guddaan waan jiru fakkaata. Erga akkas ta'eeti Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaadhaa fi shamarran qodaa kana fuudhanii bakka hin ga'uu danda'an shakkii tokko malee rakkina osoo hin uumin meeshaa kana fuudhanii bakka hin ga'uu kan danda'an leenjiin gahaa ta'e kennameefi akka qophaa'anii sitti barbaada. Kun yaada baay'ee gaariidha. Shamarran yeroo baay'ee sababa hin shakkamnee fi sirriitti leenjii gahaa yoo fudhatanii kaayyoo keenya kana salphaatti galmanuu gahu. Yaada bareedaa. Heerooyinii fi kookeenii nuuf erguudhaaf gara qarshii miliyoona 500 nu barbaachisa. Kanaaf immoo meeshaan nu harka jiru dafnee of harkaa baasuu qabna. Kanaaf shamarran filatamanii gara Saawuz Afrikaa fi Bootsuwaanaa deeman of eeggannoo cimaadhaan isaan erguun barbaachisaa ta'ee Baay'ee gaariidha. Muktaar, suuraa fi suuraa ijoollee shamarran filatamanii odeeffannoo guutuu wajjin akkanaa dhiyeessitu akkasumas yaadachiisuu barbaade. Haa ta'u, milkaa'ina keenyaaf. Abdiidha miti? Kamittiin na bartee? Yaaddeettaa gaafan si wallaala. Jechuun harka koo qofa qaqqabdee kamittiin na bartee? Harka keetiin natti buutee dhiisiiti. Akkati dhufaa jirtu qilleensaa nu bareera. Meeshaa deemtaa? Bareedduu koo. Hifti kee. Kottu deebi'i.
Maali dhiisee haa dhuftu? Hojiidhaan hojii si danqiti. Haa teessu as na bira. Beenu gara hojii kee. Isheen hojiirra jirti tole booda taphatta. Maalitti akkas fiddaati? Harmeen qofaa ishee tarmee kan gada jedhee. Sobeen sobeen qoonqichummaa fi dagaalaa kadhatummoo ga'e. Naaf yeroo yaaddi moo? Si afeeruu si nafeeraa garuu situ kaffala. Ati qoosa hin beektuun qarshii kiisii kee keessa hin jiru yoon. Qarshii moo? Qarshii goosee meeqatu jira? Si dhibbaa jira. Dhibbaa jira. Akkam. Mana so'o isteela eegdeetta. Taa'ii kottu qayyabadhu. Kottu deemu. Irbaatan fida. Mana so'o. Maaliin immoo? Irbaatan qopheessin buna dhugna jedheenna bunni danfeera. Cabee kunis isaa dhaqu. Maal warreen sinqinniyaati? Kanaan dura deddeebi'ee sitti meeraan bara. Ati barumsuun kee qofaatti jabaadhu. Anaaf homaa naaf hin hojjetiin yaanu nan hojjedhaa siin hin jenne. Harmi. Maaliif akkas naan jettaa naanii? Mana namaa keessa gugguufaa ooltee dhuftee anaafis gugguufta? Dhala. Sababiin jiraachuu kootii seenu. Sumaafan jiraadhaa. Si malee eenyuun hin qaba. Akkati guddattee bakka guddaa naaf geessuu fi barkan kana siin jedha. Malee akkati natti muufattuu fi miti. Tole giifti kee natti muufatiin. Naaddu. Naaddu. Dhiifama. Waan galee tokkotu jira. Durummaantu siif galee beekasi. Akkuma itti barattees geessa yoo rabbitu beeka. Yereen kan giti moo kan abdiiti? Kunis naaffaa ta'uu isaati gaama. Qoosaan jiru. Haalli walitti dhufeenya keessan isa waan gammachiisu natti hin fakkaatu. Jaallatis jaallachuu baatus dhugaan tokko jiru garuu hireen naaf akka obboleetti gadameessa tokko keessaa baaneeti. Jibbii yoo jettanis immoo homaa gochuu hin danda'amu. Isheedhaan jibbii siin jaalladha. Gadasi. Kan mana mereka tu jaga. Kenapa sih jalan? Biasa kita dekat dengan jatuh itu.
Akkamatti? Sila gaafa mana dhufaa jiru. Sammuun koos illee jiru. Yeroo waan hundumaa na irraan fedhe si jedhu. Yoon sagantaa tajaajila dabalee silaa sagantaa namaaf bisneerra. Kam ture barumsa? Barumsi gaarii amma sa'aatiin geeramee kilaasii keenya kilaasii galla. Wayya? Eessi buu? Kaatee immoo garaftara kee fudhattee? Surukkubai? Sinagarre. Hin argu hojii kee? Sinagarre. Otuu manichi kan fira kee ta'uu baateera ta'e akkam nama gootaati? Atuma firichi mayyuu qabdaa? Qabdaa? Sila sinaaftuun fagoodhaan dhuftu jedhan. Milkii koo kaate. Ati barree sinjee ko jedheeni qayyabachaa jirta jedheetoo kaate. Maraaba garuu nan deema. Anis kinoo daddafee laaqanni si yaada qabu jedhee tanani. Maal jechuudha? Ijoollee wajjin nyaadha guyyaa kilaasiin qaban. Shiroo haadha keetii dhiistee moo? Nyaattee deemtaa fachu saree koo. Nyaattee deemtaa hin dhaqqabda. Nan deema barumsa hin qaba maaliif? Hoo qabaatte hoo nyaata malee baratu moo ilma koo? Rakkoon qabu ijoollee wajjin nyaadha achi deeme. Galgal biddeena sii fide nyaattee deemta maa inni? Taa'ii jarjarummaa inni? Nyaata malee hin baatu. Waa qabdi galmeessatu nu. Sitti milaal. Sitti me. Didee. Abdii ko. Ati dhuguma abdii kooti. Dhugaa abdii. Yeroon si wajjin ta'u, yeroon si argaru hundumaa abdii nurradha. Riiko. Asanaaf dhuguma nagaa kooti beektamti. Nagaa koo, gammachuu koo, si jaallachuu irra kan darbe wanta na gammachiisu argachuu hin dandeenye. Maaliin natti iyyuu ta'eeti? Erga wal barree immoo akka lama ta'e. Oh my God! Yeroon isaa akkam fiigaa? Yeroo waa'ee kee yaadu. Yeroo hundumaa baay'ee na dhiba. Rakkattee illee na dhiistee illee yeroo hundumaa na bira jirta. Dhugaa maal jedhee oolmaa kee kan deebisu hin beeku abdii. Riiko. Dhugaa maal jedhee akka yaadu hin beeku waa'ee kee. Kun anaaf koos siif waan guddaa waan hin godhe miti. Kanaaf waan hundumaa kooti. Si jaallachuu dhaabuu akka hin dandeenye beektamti. Hanqin si jaalladhetti yeroo hundumaa rakkinas gammachuus walii wajjin jiraachuudha. Yeroo hundumaan si jaalladha. Anis baay'een si jaalladha abdii. Biiftuu kiyya. Addunyaa kanarratti kan akka keetii boo'icha koo naaf arguu hin jiru. Waan na boochisu har'ayoon sitti mee ati daa'ima siif hin galu. Anu gaafa guddatteen sitti hima tole. Gaafa guddatte amma hiree ga'e. Gaafa guddatte amma hiree geesse giiftii kiyya. Boy, gambar partisipen. Tole giiftii koo. Garuu maafan hin boo'u. Namni inni beekaadha jedhamullee naa boo'ani. Qarshii tokko lama namatti darbatee nama bira darbuu malee maaltu si boochisa jedhee eenyuun nama gaafatee beeka. Naa jiraan beenu gali tole. Gali beenuti. Beenu.
Irbaata keenya nyaattetta asiif kaameera. Nan barbaachisa. Quuftee dhufte ka. Lakki. Har'a keessa koo baay'ee na jeeqamaa jira. Boqonnaa qofaan barbaada malee. Yeeyiiti siif ergeera. Hiree akkam seete? Harmeen kee dhibee onneetiin qabamaniiru. Tasgabbaa'e. Kana jechuun immoo hojii humnaa akkamiyyuu hojjechuun qabanii qodaa ulfaataa akkamiyyuu lafaa fuudhuu hin qabanii hanga danda'ametti immoo dhiphina afaarraa bilisa ta'uu qabu. Dooktar, haati kun jalaa duute jechuudha. Hiree, ati hin dhiphatiin. Ati akkas ta'uun kee immoo harmee keetti dhibee biraa taata. Ati tasgabbaa'uu qabda. Of eeggannoo barbaachisu mara harmee keetti gochuu qabda. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Naaf gala waa'een harmee. Humna akka nama dhiphisu beeka. Garuu ati tasgabbaa'i, of to'adhu, of eeggannoo isaaniif gochuu qabdu hin dagatiin. Harmeen kun jalaan duutu miti dooktar. Noo hiree, namni dhukkubsate hin fayyu kan jedheen. Yaala sirrii argannaan qoricha asirratti barreessa jiru isaanis yeroo isaanii eeggatanii fudhatanidha. Harmeen keessii fayyu. Eenyudha? Hiriyaa koo tokko laakiin kaasu. Ilma maalii qabdati? Kunoo hiree erga arge guyyaa meeqa? Bilas narraan kaastuu erga mooraa dhuftes kunoo irraa guyyaa afur. Maal jechuudha kun? Maal gochuun nurra yeroo Maal ati akkamitti callistee teesse? Maal godhure? Kunoo sammuun na dhuuf jedha. Lakkoofsaa. Kaasi. Hello? Hiree? Akkam? Maal nagaa dhamte? Hiroo, maaliif boosare? Nagaa dhamti rakkoon jira? Maal? Jechuun haal ta'an harmeen kee hospitaala kam jirtu ture? Tole nan dhufa. Deeqaa 30 maal hiriin booyin kaa'ee nan dhufa. Maal rakkoo jira moo? Rakkoo jira moo? Hirii harmee koo dhukkubee hospitaala jirraa naan jette. Eessadha hospitaalicha adeemnu kaa? Tole deemna.
Aku Alele waddo ya mami. Bocah aku yang tinggal di awi. Kesin jadi nak langsung kesin. Sini ada sahabat tu nanti koram. Awi, awi. Kau ini busy. Ingat kendu tu nanti kan. Hindu tu. Andi kondu tu. Gure ko andra rab bin boy. Atis tu jadi suka boy. Siapa dia mangkau? Nambe ka boy mata ka. Situ boy ummat ko di kawali situ boy ka ba. Saya kan jadi suka ba. Tole? Boy mama sekarang udah aku jadi suka dan ibu kamu dah ada sembuh. Hah? Mungkin itu bos habis. Mau pergi oke? Boleh? Hah? Apa kamu? Iya, James. Miko ada mangkau. Imbu ini. Siapa dia mangkau miliki ko? Udah sana itu bos hari. Karmi. Wad alaikum. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Maal taate? Si'a baay'ee irra deddeebi'ee gaaffii kan akkasii gaafadhe beeka. Garuu dhugaa jiru baruun qaba. Maatiin kee sababa ana ammaan ulfoofteef ijaan argaa keessa jibban isa qofaafi miti. Maal dharee? Dhugaa kee jette dhala koo. Tarii yeroon itti dhugaa isaa bartu, yeroon itti seenaa maatii keetii bartu gaheera ta'a. Maaltu beeka? Ilaa dhala koo. Yeroon itti si ulfaa'e sanatti maatiin koo keessumaa abbaan koo safuu gatte jechuudha. Maatii keessatti kabajamne keessatti na salphiste jechuudha. Anaanis ganama galgalina keessa abbaa keessa immoo arrabsaa turan. Isaanis dhugaa qabu. Safuu hawaasichaa cabseen ture. Ijoollummaa fi jaalala dhugaa jaalala daa'imummaa irraa kan ka'e. Kun immoo abbaa kootiif liqinfamnee ture. Ani immoo inni harmi maaliif akkati isaa falmitu anaaf naaf hin galu? Utuu dhuguma si jaallata ta'e maaliif si dhiisee deema? Hireeko, dhaleeko, fakkaattii ko akkasin jedhin abbaan kee naanna dhiisee deemeetii miti. Abbaan koo waan ittiin jedhe qaba. Yookiin immoo waa ta'eeti malee nagaadhaanii miti.
abbaan kee nama gaariidha. Abbaan kee fakkeenya jaalalaati. Jaalala anaa fi abbaa kee jidduu jiru akkanitti siif ibsu hin qabu. Akkas taanaan hanga har'aatti maaliif isin barbaannedha? Maaf eessa hirtee isin iyyaatanneera? Aleeko sitti meeraamu. Yeroo sanatti akkan siinsi ulfaa illee hin beeku ture abbaan kee. Itti immoo sodaadheen ture. Akkuma sitti hime tarii abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa isa godheera ta'a malee carraa anaan nagatee yookiin naganeetii miti. Abbaa keetti akka qabamtu hin barbaadu dhala koo. Dhala koo yeroo sanatti anis achi taa'ee maatii koo salphisuudhaaf mannaa jedhee akkuma inni gara bu'ee anis achi baqadhee as gara Finfinneetti galee as dhufee rakkoon dabarse anatu beeka dhala koo. Siinsi ulfaa'ellee gaafa cineensuun naqabe sanatti haati na bira hin jirtu, haadhoon na bira hin jirtu, obboleessi na bira hin jiru dhala koo. Gidiraanaan arge anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru. Siinsi guddifachuudhaafis mana nama meeqaa seenee ija nama meeqaa harka nama meeqaa keessa ilaaleen kan inni guddise. Akkaataa inni guddise anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru dhala koo. Harmi si dhukkube. Dokter. Hello, Abdi. Akkam? Akkam naguma? Nagaa dhabde? Armeen niree akkam ta'ani? Waan dhageesse qabdaa? Homaa jedhani. Ati sila deemee gaafadheen ture achiin ture. Gara boodaas deemuun koon oolu siifan bilbila. Kasii hojiin deemna kaanaa bilbilli booddee. Hireko maali maal taate dhala koo? Homaan taane waan moo taateetta? Maal siin jedhe doktarri? Homaan ani jenneen. Qarshii kaffali siin jedhanii tole haa ta'u ilaami mucayyoo ishiin wayaa miiccuuf bira mindaa koo kan baatii lamaan yeroo rakkinaatiif nuuf ta'a jedhee kan hin kaayin fudhanne dhaqiiti ishee biraa fidee kottu. Tole dhaqee fideen dhufa. Tole.
Merci. Ma kofi ya fuda fikotu. Isi. Nyaatu maamma nyaatte? Kana jibbisiise. Nyaachuu qabda gaaruma yoo nyaanne maaliif reetti si dhukkubama? Ofii keetiif mala gaafumsaa fedhite. Ijoollee waa qopheessamu afaan kaawwatu. Qaqqaba. Kunjitee tolchi. Sooti. Dhugaa? Kai waa nyaadhu waa qopheessan yoo ta'e ijoollee. Qaqqabaan. Maalan godha. Akkamitti? Durannaa fayyaa qaba. Akkasitti walii gadi fiigee. Hojjettu mootummaan ture. Amma garuu ani dhukkubsadhee lafatti hafnaan. Nama eessa jirtaa? Maal taaterree naan jedhuun dhabe. Namarraa maal gootaa fayyisuu waaqayyoodha. Obsi waan. Sooraan. Ani yeroo sana kufe sanatu. Natti dhagahama lakkee jala. Tole. Maala yoo kai. Kai waa afaan godhadhu. Ati nyaatte? Ha. Maal taatee? Oy. Si qabu? Si. Obsi gaaruma. Obsi. Hin fayyada tole. Fayyada. Jabaadhati. Hin fayyada tole. Jirta? Nagaadha? Nama fayyaa dhante? Harmee akkam jirtu? Ilma koo fayyaa keeti? Nagaadha. Galata rabbi. Waaqayyoof haa galatu. Akkaman? Galanni waaqayyoof haa ta'u. Waan jedhu itti fooyya'ee. Waan jedhamu fuulli keeyyii feera. Akkami sirriitti isinitti fooyyeera? Waan jedhu fooyyeen qaba galata isaa. Mee nyaatichaa nyaatan nyaaticha baasii fuudhi. Akka gadheen. Dafin ture. Maaltu sin dhamaasee dhiisaa nu amma nyaadhe. Maal rakkoo qaba? Waan xinnoodha. Xiqqooma ishee dannamaa. Hireen eessa deemte? Hiree iddoo tokkotti ergeeni. Akkasii? Hin dhuftee. Abdii jechuun si? Eeyyee ana abdiin harmee. Yeroo darbee qoricha akkati naa bitte hireen koo natti himteetti. Ilma koo guddadhu. Maal harmee waan guddaa gootaniin kun waan xiqqoodha maal qabdi jettaniiti? Eebbifame. Waaqayyo kanatti yaadde hundumaa siif haa guutu. Harka namaan ilaali. Laadhu malee hin fudhatiin ilma. Maal harmee salphisaa ilaalaa kun waan guddaa miti inni guddaan isin fayyitanii hireedhaaf isa fuu keessani. Isi. Anatu beekaa sabaa isaa. Har'aan kanatti fakkaata sitti mani kun amma ba'uudhaaf hireen meeshaa wayii fiduu dhaqxe akkasii. Hiree. Kam? Kurta? Nagaa. Badaa turreemu malee fuudhu. Hiree ko. Hin dhabdee? Mana hin jiru naan jedhani. Maalli hiree? Nagaa dhamti? Rakkoon jira? Rakkoon hin jiru. Maal taatee dhabee? Nama? Hiree si'a tokko alatti si haasofsiisu? Naannoo fa'a. Nagaa. Nagaa. Maalni? Amantaan intala nagaa atu barattuudha kan maal amanta. Maal siite abdi? Harmeen kee arraba ba'uu dandeessinaan jedhee ture dooktarii. Kun maal rakkoo qabare? Qarshiidha taanaan hin kaffalla deemne kun waan guddaa miti. Abdii koo.
Hiree. Waan si haasofsiisuuf jedhee. Ergaan qarshii manaa kaffalaa siin jedhee ji'a 4 ta'ee jira. Ji'a 4. Kan hundumaa immoo kan si obsi ana qofaadha. Amma wanta biraamni kan hin barbaadu. Mana akkas hin gannaa dhistan. Maal? Mana kana naa dhisa. Maaloo xiqqoo ishee naaf obsi. Qarshii hojjedhee siif hin kennu. Amma waa'ee kadhaa miti. Waa'ee qarshiis miti. Maaloo Mana kana xiqqoo nama ishee. biraa barbaada. Amma akkatti na kadhachuuf yookaan akkatti natti bossuuf ni kan sitti miif. Mana gad naa dhiisaa. Mana kana nama kan biraa barbaadan tateef gad dhiisaa. Maaloo miidhagii qabdi. Lafa deemtan natti sinitti maari? Lafa barbaadde deemika. Wanti nagashu jira amma mana qofa akkatti gad naa dhiistuun barbaada. Dhageessee mini mana qofa naa gad dhiisi. Abdi. Abdi. Ormi. Maal hojjettaa? Kun dhiqachaa jira. Afachisee tokko dhiqadhee xumuree nu ba'a. Tole bareedaa ko. Sila mannaa jettee ture Ormi. Boonaan eessatti badeen jedhe. Tarii hojiitti baay'atee laata. Mee booda bilbilee nu badhaane. Isheenoo. Eenyu isheen immoo. Kan maqaa ishee dhoo barbaadda. Waa'ee ishee yeroon kaasu deebinaaf hin laattu. Amma sadiisiiti yeroo natti deemaa jira baay'ee na jarjaraa. Nagaan naaf oola Ormi ko. Hin jaalladhamu. Jedhe nagaatti toli. Ijarraa naaf hafi. Hiree maal badde guyyaa amma kanaaf? Hawwii ko. Anoo sittis immoo sodaadheen amanii barumsa dhaabuufani. Maal? Barumsa dhaabuufani? Maal jechuudha? Maaf barumsa dhaabdu? Hawwii ko tuuma beektu maaf na gaafatta? Harmeen akkamitti akka isheen dhukkubsachaa jirtu nan argitamni? Isa wallaalee miti kun barumsa dhaabuun kanaaf furmaataa jettee yaaddaare maal jechuudha? Osoo isheen qofaa ishee mana keessa ciistee waan tokko taatee an gaabbiin isaa na teessisa. Maal jechuudha? Maal taati jettee yaaddate? Utuu murteessiin dura itti yaadi. Akkuma dhukkubsachuun jiru fayyuun ni jira. Namni dhukkubsanne immoo namni dhukkubsate immoo hin fayyu wanti jedhamin. Waan fedheef abdii dhukaasufteetta? Abdiin akka dhaga'u hin barbaadu. Abdiin kana dhageenyaan hin maraata. Amma nan dhaabsisiin xumureera. Hiree waan namni siin jedhu. Milkii ko. Ogoleen na laafa. Maal jechuudha? Abdiin kutadhe. Akkamitti abdii kutatteera? Harmeen kee abdiin qabdu naan jedhan. Yoo jedhanoo situ abdii godhatee isaanitti abdii horuu qaba malee abdii kutachuu qabdaa jira. Akkamitti? Akkamitti jettaati? Kana booda wanti jijjiiramuu hin jiru. Akkasin jedhina daraa rabbii. Usduroo guutee dhufee. Usduroo? Maal jechuudha? Akkamittiin usduroo guuttaati? Anaan mari'atteetta? Abdiidhaan mari'atteetta? Maal godhure? Maal jechuudha maal godhu jechuudha? Maal godhure? Nama na bira dhaabbatu hin qabu. Ani hin jiru? Eenyu kootti madhure? Namni bira dhaabbatu hin jiru? Filannoon biraan jiru. Filannoon biraan jiru hin jedhina daraa rabbii. Ofii kee dhukkubsattuu akka taate wallaalte. Kan irratti immoo haadha kee dhukkubsattu kan jabaatee jabeessuu qabus. Ati yoo laafte gaa. Usduroo guutuu jechuun maal jechuudha? Jiruu kee egeree gara fuulduraatti murteessite beeki. Naniis amma akkas naan hin jedhu. Akkamitti naniis jettaati?
Maal barbaadde buleetti? Mana kireeffamuun barbaadeen ture naannoo kana. Mana jireenyaa kophaa kee mana afaan? Haadha koo wajjin. Nama lamaaf kan taatu isinitti dhiphattee yaada? Maaf akkas barbaade beektaa? Abdiin waa'ee haadha keetii natti himee jira. Baay'ee gaddeera haati kee baay'ee akka dhukkubde nan beeka. Kanaaf haadha kee hanga dhumaatti ani siif yaalsisa. Homaa tokko yaaddeen. Tole. Garuu wanta sirraa barbaadu tokko jira. Intala hirree moo hiree jettan san? Mucaa koorraa akka addaan baastuun barbaada. Garuu hireen nama gaariidha. Hireen mucaa gaarii miti. Mucaa koo mataa naannessitee ganamas galgalas waa'ee ishee malee waan dubbatu tokko hin qabu. Akka inni rakkadhee guddise moo natu beeka. Kanaafuu akka taate akka addaan baastuun barbaada. Tole? Kana qofa immoo ta'e waan addaatiinis bukkee dhaabbachuu nan danda'a. Si galee? Ani kanan jedhu milkii naannoo kana ATM baankii hojii gamtaa Oromiyaa yookaan immoo kan Awaashin argachuu hin dandeenyaa? Waan dhiban natti fakkaatu garuu jiraachuu malu. Ilaaleen dhufa. Wantu argameera waan barbaade jechuu dandeessa waan barbaade jechuu dandeessa. Sooromneera jettore. Sooromneera. Garam deemu eessaa nyaan? Iccitii wal dhoksuun jalqabameera jechuudha. Iccitiin si dabalata jira. Hello Milki. Abdi maaliif hidha kenna arrabsa? Dhalayyee isaa lammaffaan bilbilinaan jedhe. Deebisee bilbilaaniif immoo narraan kaasu. Maal jechuudha akkamitti akkasiin jedha? Maalin beekaaf yaan? Tarii isaadha manaan isaa biyya alaaraa dhufteef ta'e nala. Maal? Nageenyi maati?
Abdiin torban nuti sirna gaa'elaa ishee wajjin raawwata. Anis immoo amala isaa fokkisaa kanaaf jedhee ol deeddaan beera amma. Ati sirraan fadhu. Namni amala gantuu fi gadhee qabu akkasii maal sii godhe tole? Akkuma ni jedhatti galgalaati. Abdii. Argitaa yaa Waaqa. Kana hundumaa kan hin godhinu haadha koodhaafi. Kana immoo ati sin beekta. Narratti hin lakkaa'in. Jirta? Naguma? Jirra. Maaliin dhagaa? Hireenni maal goote naan jedhan? Eeyyeen dhugaadha. Misirroo gootee baateeti. Filannoon qabdu turte. Harmee ishee baay'ee dhukkubeera. Kana irratti mana gadhiisaa jedhamaniiru. Irraa manaan kaffallee. Garuu murtee kana osoo murteessi an beekuun qaba jedhee itti meen ture. Bona. Hey. Kim? Naguma. Nagara. Hayo. Maal fuulli kee gaarii miti. Maal gadditee dhaabbatta? Hawwii maal taate? Hawwiin waa'ee hiriyyaa ishee hiree baay'ee gaddaa jirti. Maal? Maal taate hireen? Amma isa jirti ree? Bilbila ishee yaalaan ture bilbila ishee cufaadha garuu. Bilbilli ishee cufaadha. Meebii gara manaa deemte jedhee mayyaada mana deemte natti fakkaata. Mana ammaa deemuu hin dandeessu. Mana gadhiisaa jedhamanii jiirratanii irratti fakkaataman. Soo kanaafuu maal gochuu qabna ree? Osoo mana deemne gaariidha kaa. Filannoo gaarii. Maaliif hin deemnu ree? Ammumaa deemnu kaa. Harmee. Oo. Dhuftee gurbaa? Harmee. Har'a kan itti dadhabee sitti himuu hin danda'u. Maal hojjechaa ooltee? Hiree barbaadaan oole. Garuu tasumaatiin namni as jirtii ishee natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Dhuguma jettaayi. Namni akkaseen jirtu tokko beeku hin jiru jechuudha? Isa mitii kan na dhibeenaan. As jirtii ishee illee tasumaa namni natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Boonaan iyyuu hojii dhiisee na faana dhumaa oole. Feesbuukiin qabdu? Yookaan sooshaal miidiyaa adda addaa intarneetiin fayyadamtu? Harmee, hireen beektuti. Hireen nama waan akkasii fayyadamtu miti. Tasa sooshaal miidiyaa akkaawuntii tokko illee hin qabdu. Harmeen maal gochuu akka hin qabuun beeku. Sammuun kun dhoof jedhu. Miila keessa dhiiga. Dhalako. Har'aa kenni siin dhiiga. Anoo dhiqadha. Lakkii kenni ati immoo. Kenni siin dhiiga. Kenni ol jedhu.
bakkastine ilaalta. Omaa dhalaku. Dhalaku. Ani nama gaarii ture. Takkaama namatti yaadee hin beeku. Uffannaan namaallee na dhukkubsa. Garuu maaliif carraa akkoo akka kanatti naaf galuu hin dandeenye. Harmi, lammaffaa akka isnaan hin jenne. Lammaffaa akka isnaan hin jennina. Maaliif abdii kutatta harmu? Gaafate abdii kutattu natti dukkanaa marme. Ani si malee eenyuun hin qabamaa bakka sitti harme. Abdi harmee kee maaf dhiphista? Akkas taateef immoo hiree waan argattu sitti fakkaata? Maaliif hidhannati gadda hiree waan ofii keetti dhiphattu qofaa fakkeessitu? Dhugaa dubbachuufi dhiphinni hiree anaan nan hanqatu. Sana irratti immoo dhibamuu isheetiin ana caalaa namni miidhamu waan jiru natti hin fakkaatu. Boonas hin galle. Abdi waastimu ammas taanaan nagee. Akkas godhachuun kee homaa waan tokko waan si fayyadu hin qabu. Harmee kee yaadime. Baargamaa siif jettee si wajjin bashannantee taphattee gammaddee boqochuudhaan isheen dhufte. Ati garuu waan hin taane gochaa jirta. Waan sirraa eegamu natti hin fakkaatu. Dhiphinni harmee kooti naa galuu didee miti. Harmeen koo akka isheen dhiphachaa jirtu akka isheen natti aartus beeka. Garuu maal ta'an? Ani maal godhu? Tarii sa'aatii tokko dursee osoo achitti argameera ta'ee hiree oolfachuu nan danda'a ture jedhee yaada. Garuu ishee oolfachuu hin dandeenye. Nan hubanneesin. Gaafa kana yaadummoo sammuun koo maraadhu nu godha. Obboleessa koo ati maraachuu dandeessa. Garuu waan an adaraa siin jedhu tokko gaafa maraattu adaraa harmee keetiin akka isheen lammata dhuftee mucaa koo abdii koo argiteetta naan hin jenne itti naayemii maraadhu tole. Hin qoosta biteetis. Carra maalumatu si argate laata? Jirta jedhee sin abdadhu. Duuteertas jedhee immoo garaa koon kutanne. Eessuma jirta laata? Mucaan koo abbaa malee hafte. Rico, I'm sorry. Ufte? I'm bene. Ma? Anakku. Garaan duwwaa ta'e. I'm bene. Anakku. Utuu ani jiru ati hin beeloftu. Hin beeloftu ati.
dhaqeensii fidee dhufan. Yaa wiiko an kan hin jedhu hiriyaan kee sun akkam taate? Ammayyuu hin arganne bar. Dhugaa. Maali yaa wiiko mee amma qe'ee isaanii barbaaddanii dhabdani moo mucaa kana callistanii akkanumatti kan dhiistanii? Meen qoosta miteetti isheen mooraa keessatti wanta taate illee dhukkubeen illee dhukkuba jettee namatti himachuun jaallanneedha. Baay'ee of dhoositi rakkina ishee namatti himachuun jaalladhu. Biyyee na nyaadhu. Wanna rakkatte qabaachuu hin dandeessi mucaan kun. Egaa maal godhu? Garuu naman dhibu. Baay'ee isheen mana mooraa keessatti illee waa barumsaa irraan kana fi waa'ee wanta tokko haasa'uu hin barbaaddu. Waa'ee jireenya ishee sheerii namaa gochuun hin jaallattu. Baay'ee of dhoositii. Waa'ee barumsaa haasa'uun ishee illee rakkoon fidu gaariidha. Haa ta'u malee mucayyoo kana barbaaddanii argattanii sammuun ishee ijaaramuun barbaachisaadha. Akkana ta'uu qabaa wiiko. Namni waa malee rakkatu waa malee akkana dhiphatee nama faana taphachuu dhiisuun dhimma lubar. Kanaaf barbaaddanii argachuu qabdu ilmooko. Maltaati si dhukkubee moo? Si jalaa dhuufadee. Harmi akkasnaan hin jedhin harmi. Akkasnaan hin jedhin. Hinduutu. Hinduutu anatu du'a kee du'aaman. Hinduutu haadha koo. Eenyuttan si dhiisee du'a. Akkasnaan hin jedhin harmi. Harmi akkasnaan hin jedhin. Hinduutu ati harmi hinduutu. Hinduutu. Hinduutu ati harmi. Hinduutu. Abbaan qabdu. Eenyu keessa jira lakkoo. Eenyu of biraa qabdaadha lakkoo.
Maaliif isaa jirta? Maamiltoota keenya Naayijeeriyaa jiraniifan akaakuu albuudaa kana gabaasaa jira. Reefuu moo? Hanga kana maaliif isaa turte? Maal taatee hundumaa dheekkamsa kee fedhe waliistee adaraa Waaqayyoo. Waaqayyo hin jedhin. Waaqayyoon isatti beekta. Maal akkasii ilaalcha kee hin bulamoo? Lakki. Anatu jakeetiin bula malee. Inni sirriidhaan dogoggora. Dhagaa. Ata hanga hamma dhagaa kanaa hin geessu. Come. Wah, ya. Ada air tamu. Ega. Surah. Suuraa qofanaaf demoo dafiiti shamarran kana leenjisiitti hojiitti gashi. Warra geesse immoo gabaa sanaa godhe dafiiti. Tole. Suuraa kana duwwaan laale. Maqaa kee wajjin wanta wal fakkaatu jira. Wanti wal fakkaatu jira. Hiree carraa moosisaa gullallee umuriin 20 si qe'ee isaanii sirriitti hubattee itti agarsiisuu dandeessa kaa wajjin deemuu dandeenya rakkinni jira. Tole hiree akkami qorichaan yeroo darbe ajajee falmeen keenya sirriitti yeroo isaa eeganii fudhatanii turanii? Anatu kennaafii ture. Hordoftee ta'a sirriitti? Maali doktara? Rakkoo jira moo? Tole ragaa nama akka nutti agarsiisutti harmeen kee badaa fooyyeen qabanii xiqqoo humna keenya ol ta'e asitti yaalamuudhaaf jechuudha. Kanaaf immoo hanga biyya alaatti deemnee yaalamuuf waan nu dirqisiisu ta'uu danda'a. Maal godhaan biyya bakkeetti yaalsisaanii? Ana malee homaa qabdu harmeen doktara. Haadha bitiraas na kam goote. Siini jedhama. Jaalala naqee qofa akkanaan hin jenne. Raajiidhaaf ni baranaa immoo. Si ani hojii jedhu siin jedhe malee waan biraa jalqabsiin hin jenne. Hello. Hello. Ati Abdiin meeshaa sana gurgurattee qarshii akkaawuntii irraa jiru baastee biyya alaa deemuu ishee bira ga'eera. Maal? Siini
سين قنتوك بفمن عشيدي ودولش القلافة كيرتين سين سنا وانت هران تجر وانت هران انت لا تنسرت علي والروجي فلتون كيساتي ما هو انت الدوان تجر مقاشي قوتو في تيسونيس دوغدا دو سوري تشلال ريجرا إنه بدي فهم ودا الأقومة وصم بيام باندي منو دي فنو تكو تكور كدين توري قرود أقوى إنسان سيفين ديفيس سي أكمل تاتو يقول لا لا يرتكا جراف دو يكو يستمر لتوديت دلتا إسلا جراتشو كم مرة سلاس مال قط دوبرتوت أشيشي باتن سدوكا نان دوكا سكاغلا أولتو أتمو دم باتنا ناول تمدي سي إركك فولر جنيه أتكلم سي يارتا يرول بريسان بعد جاتي يرول فدالة شانكي وان أفتو وانياتو لهن قبل دورتي نما سيقولي الدور نارنا نفتي أكتر الدلتو سيقولي هرقرو لبين تبيبتو
dhugaasa sitti himu an nama maatii qabudha. Si wajjin jiraachuudhaaf wanta of dirqisiisu miti kana booda. Maatii qabaa. Ay carraa. Laayyoota waan si ibsitu fakkaatan. Hello. Asteeriin jedhama. Akkami? Harmee kee fayyaniiru? Harmeen gadi qusachuu akkamittiin barte? Nan beeka maaliif hin beeku jettu? Abbaan hiyyaa kee biraan nufi. Hiriyaa koo kam? Hiree. Hiree? Jechuun naan galle hireen abbaan isheen jiran miti? Maaliif hin jiran? Jiru. Isa ammas tuuf seenaan isaa baay'ee dheeraadha. Garuu harmeen ishee akka dhukkubsatan quban qaba. Abbaan ishee galfatanaaf natti kennan inni qarshii fidee fi nufi. Bakkuma isheen jirtu qofaa bilbilii naa gaafadhu. Imaanaan immoo gaammama kulfaataa ta'ee beekta. Eessa jirta? Harmee qoricha bituuf jedheen farmaasii naannoo keenyaa deemaa jira. Tole. Garuu maaliif na gaafatte? Lakka umayyuu akkanumaan nagaa si gaafachuu jedhee. Tole. Hayyee. Guddaa galatoomi. Homaa miti. Ulfaadhu. See tokko achirraan kottume. Harmee keetiif qoricha biti. Tole. Galatoomi. Nedhi. Pode não. Não tem nome para sugar a matar. Não precisa. Não tem telefone. Cachimbo vai. Cachimbo. Vamos para ir para dentro. Cadê o Congo? O Congo. Of eeggannoon xumurii. Tole. Eessa jirtaa? Amma harmee qoricha bituuf farmaasii naannoo keenya jiru sana deemaa jira. Akkasii ammoo waan harmee kee dubbisuu barbaadeen ture naannooma sanan jiraan eegi hojiin hin galla. Kottu garuma manumatti wal arguu keenya wayyuu. Tole akkas taanaan manumatti hin eeginan dhufa.
Hello. Yeroo yakkaa kennuufi. Eeyyee. Konkolaataa lakkoofsa gabatee duwwaa 9992. Naannoo faarmaasii sifanitti eeyyee. Nama rukutee miliqeera. Tole. Isinis galatoomaa. Hello. Sarra. Naannoo faarmaasii ganda isaaniitti argamteetti jechuun odeeffannoo naga'e. Tole. Kana dubbi. Bakka seeratti barbaadamu. Maalin balleessi? Gaafa achi geenyu hubattus. Mai. Carraatu bilbile. Hello. Ba'eera. Hello. Enchufe. Isi waan tokko iyyuu fidu. Dhala koo dhuguma jechuudha gaa. Dhuguma deebiteen dhuftu jechuudha dhala koo. Anoo ammaanuu ala eeguun na ajjeese jira dhala koo. Anoo ammaanuu dadhabeen jira dhala koo. Anaa dhagee eenyutti gatta giifti kiyyaa. Anis malee ati sana malee jiraachuu akka hin dandeenye otoo beektuu moo giiftii koo dhala koo. Inni sii dhufe anaa dhageetiif haa ta'u dhala koo. Xobbee koo maali akkanatti gichuutti cituun giiftii kiyya. Dhaloota akkasitti mufadhee illee hin beeku.
mucharra. Guyyaa fatteerta. Beekeera. Barfatteetta. Erga hireen keenya gaadhi'amtee. Jabaadhu. Jabaadhu. Gaachana obsaan qollee argannu soorannee dhaabnu argamu. Chan badase kumar chali abi koda jero dache hire kena rabbi kan chan badase kumar chali abi akka wangutu hintane dhabbin kotige uumamaaf uummanagaane qalbiin kodhige haaraan galfanne boqodhee ce'an jiraadhe waanjoo hiyyummaan tirachaa rakkina baadhe. Seni. Fide. Aster. Nedursidi Aster. Ija ko din argun ab. Abdi neftis. Karati devaste ala ko bakti. Sai. Aduh.
Otun si amanuu na ganteem ni milke. Na ajjeeste miti milke. Maaliif si godhe? Na ajjeeste miti milke. Maaliif si godhe? Maaliif si godhe? Maaliif si godhe? Maaliif si godhe? Kun fayyite egere fultu ulfinaan moko borii fi salphinaan kufee nafurti iddoon jedhetti dursee dhufee.